Yuunivarsiitiin Mattuu hojjettoota isaatiif waliigaltee liqii baankii daldalaa Itoophiyaa wajjin mallatteesse. Waliigaltichas hooggansi dhaabbilee lamaan magaalaa Mattuu mooraa yuunivarsiitichaatti tibbana waliigaltee walii mallatteessaniiru. Gama baankii daldalaa Itoophiyaatiin waliigalticha kan mallatteessan Daayirektarri Diistiriiktii Mattuu obbo Gadafaa Dhaabaa sirnicha irratti waan jedhan waliigaltee kanaan hojjettoonni yuunivarsiitichaa wabiin dabalataa osoo hin barbaachisiin karaa kaffaltii dijitaalaa CB Birr Pilaasiitiin baankicharraa maallaqa liqeeffachuu danda'udha. Waliigalteen kunis hojjettoonni dhimma barbaadaniif salphaatti maallaqa akka argataniif kan isaan dandeessisu ta'uun cinatti walitti dhufeenya yuunivarsiitiin Mattuu bara hundeeffama isaarraa eegalee baankichaa wajjin qabu daran kan cimsudhas jedhaniiru. Yuunivarsiitii Mattuu bakka bu'uun waliigalticha kan mallatteessan pireezidaantii Taanaan Bulchiinsaa fi Misoomaa yuunivarsiitichaa Piroofeesarri Gargaaraa Joon Tasfaayee gama isaaniin Baankiin Daldalaa Itoophiyaa hojii faayinaansiitiin yuunivarsiiticha waliin walitti dhufeenya qabu bara hundeeffama isaatirraa eegaleetu kan jedhu yaadachiisaniiru. Amma immoo hojjettoonni yuunivarsiitichaa gama liqiitiin fayyadamaa akka ta'an gochuunsaa hariiroo qaamolee lammanii kan guddisudhas jedhan. Baankiin Daldalaa Itoophiyaa barreen gaddaarraa eegalee tajaajila liqii hojjettoonni dhaabbilee mootummaa fi dhuunfaa itti fayyadaman qopheessuun hojiirra oolchuunsaa kan yaadatamudha.